Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota qeerroo dodolaa, akkam nagaa fayyaa keessanii? Nageenya maal fakkaataan? Nagaa alhamdulillahi rabbil aalamiin, jirra galata rabbi. Maashaallah tabaarakallah. Maakii fi ibsishaan har'aa shaashambaa jedhanii baadiyyoo fakkaatanii gadi dhufanii akkasittiin kinoo babbareedanii aadaa ofiitiin faayamanii qeerroo fi qarreedhaan illee faayamanii gamaa gamanaanii maashaallah tabaarakallah marfamanii eeggamaa jiran kaa kinoo baaliyyoo shubbisaa jiranii maashaallah shirri gutti jedhaniitiin namatti tolanii. Wallaahi rabbi waliin umrii isin haa dheeressu isiniin jennaa, walumaan bareeda akkanatti waliin toltanii isiniin jennaa. Innaantee maashaallah tabarakallah, garuu makiina gamaan gabaabduudhaan hagana gabaabbattiin seene, wallaahi garuu bareedduudha, akkasumattuyyuu bareedduudha. Walirraa bareeddanii, rabbiin ija hamtuu isinirraa haa qabu, rabbi walirraa ija hamtuurraa isin haa hambisu, ija namaa jalaa rabbi isin haa tiiksu isiniin jedha, rabbolii umrii isin haa dheeressu, horaa bulaa deebanaa isiniin jenna. Maashaa Allah, akkana kinoo yoo halaaliidhaan bareeduu barbaadan akkanatti babbareedanii shirri guddi jedhanii aadaa ofiitiin illee faayamanii akkana bareeduu wayyaa. Bagan arsiittiin heerumte, bagaata warra baalee taate, warra baadiyyoo taate siin jenna. Makkiyyee akkasii baga keenya taate siin jedha. Hundi keessanuyyuu baga gammaddanii fi Oromoon illee ka gammaddanii fi asirraa miidiyaa kanarraa dhiichisaa jirtan hundi keessanuu, warri itti xilaata isiillee yoo jiraattan taate baga inaaftan, baga gubattan, baga mudhiin isin citteen jennaanii. Akkasitti nama toltanii, maashaallah tabaaraka rahmaan isiniin jenna. Isinitti haa tolu. Naantii namatti tola bare. Wallaahi dhugaa maashaallah tabaarakallah, ija hamtuu irraa hafaa.